Harka fuunii ashamaa akkam jirtu kabajamtootaaf daawwattoota TV Mo'aa irraa oduuwwan sa'aatii kanaaf qindeeffannee isin biraa qaqqabsiisna. Oduu isinitti himuudhaan kan isin waliin turu Ameeroon Lammiitii nu faana tura. Muummeen ministeera Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed waltajjii marii waggaa 75ffaa hundeeffamaa Yuunivarsiitii Finfinnee kabajuudhaaf Yuunivarsiitichi qopheesse irratti hirmaatanii jiru. Ayyaana hundeeffama waggaa 75ffaa Yuunivarsiitii Finfinnee sababeeffachuudhaan Ministeerri Muummee Dr. Abiy Ahmed mata duree gahee hayyootaa badhaadhina biyyaalessaaf jedhuun waraqaa qorannoo dhiyeessanii jiru. Ministeerri Muummee Dr. Abiy Ahmed ergaa miidiyaa hawaasummaa isaaniitiin dabarsaniin hayyuun nama miira isaan hoogganamu miti jedhani. Yaada jaallachuu fi kabajuun gadi fageessanii yaaduu fi baay'ee gaafachuun dubbisuu fi xiinxaluun ibsituuwwan hayyuu ta'us hubachiisanii jiru. Rakkoo furuu fi furmaata barbaaduunis ibsituuwwan hayyuu tokko akka ta'an ergaa isaaniitiin ibsanii. Kana malees ergaa fuula miidiyaa hawaasummaa isaanii dabarsaniin Ministeerri Muummee Dr. Abiy Ahmed mootummaan ida'amuu imala badhaadhinaa biyyaalessaa keessatti dhaabbileen barnootaa olaanoo gahee bakka hin buufamne akka qaban cimsee akka amanuu fi hojiirra oolmaa isaatiif hojjechaa akka jiru ibsanii jiru. Dr. Abiy Ahmed itti dabaluudhaan yaadni humna jijjiiramaa ta'uu eeruun hayyoonni ammoo bakka buutota jijjiiramaati jedhani. Hayyoonni jijjiirama hawaasaa keessatti uuman biyyattii gara badhaadhinaatti kan geessu ta'uu eeruudhaan gama kanaanis hayyoonni yaada kabajuu fi jaallachuu gadi fageenyaan xiinxaluu dubbisuu kan rakkoo furanii fi furmaata barbaadan ta'uutu irraa eegamaa jedhani. Dhaabbileen hojii baruu fi barsiisuu qorannoo gara kalaqaa fi gochaatti jijjiiruun teeknooloojii waliin simsiisuun kan isaan irraa eegamu ta'us cimsanii kan ibsan yoo ta'u kunis badhaadhina Itoophiyaa saffisiisuu keessatti gahee guddaa qabas jedhani. Tajaajilli koominikeeshinii mootummaa mariin biyyaalessaa hunda hammataan Itoophiyaatti eegalame garaagarummaa keenya karaa qaroomee fi karaa nagaadhaan furuuf arganne kan bakka bu'ummaa hin qabnedha jechuun ibsa baaseen beeksisee jira. Guutuu ibsa tajaajila koominikeeshinii mootummaa kana Liyaan Taaddasa akka itti aanutti isin biraan geessi. Mootummaan aadaan nageenyaa akka jiraatuu fi aadaan siyaasaa qaroome ijaaramee Itoophiyaanonni rakkoo isaanii mariidhaan yaadaan qofa furuu qabu amantaa jedhu qaba. Hojiirra oolmaa isaaf ammoo mootummaan hojjechaa jira. Mariin biyyaalessaa hunda hammataan Itoophiyaatti eegalame garaagarummaa keenya karaa qaroomee fi karaa nagaan furuuf carraa arganne kan bakka bu'ummaa hin qabnedha. Carraan kun qaamolee hundaaf kan baname eenyuun iyyuu kan hin qoonne carraa marii hammataadha. Carraa kanatti fayyadamuuf hundi keenya qophaa'uu qabna. Carraan kun aadaa siyaasaa keenyaa fi duudhaa obbolummaa qabnu nu jalaa dadhabsiise yaaluun fayyisuurra darbee nageenya waaraa mirkaneessuuf dhimma ijoodha. Carraan kun dhimmoota keenya bu'uuraa irratti waliigaltee biyyaalessaa uumuuf sirna diimokiraasii gabbachaa deemu ijaaruuf akkasumas walamantaa jidduu keenyatti uumuun walta'iinsaa fi tokkummaa uummattootaa mirkaneessuuf shoora bakka hin bu'amnes ni qabaata. Waraannii fi warraaqsi furmaata guutuu akka hin finne seenaa Itoophiyaa keessatti qabatamaan kan mirkanaa'edha. Mo'annaa karaa lamaanuu argame kan yeroo fi deebisee haaloo fi jibba kan fidu ta'uunsaa irraa baranneerra. Itoophiyaanonni bara dheeraaf aadaa dinqisiisaa rakkoo fi waldhabdee jidduu isaanii jiru marii fi marabbaan furuu dandeessisuu qabu ture. Garuu immoo duudhaan kun sababa aadaa siyaasaa boodatti hafaa gabbachaa dhufeen oolee bulee seenessaan baaqee addaan qoqqooduu kan ittiin beekamnu ta'uurra gahee jira. Biyyoonni addunyaa hedduun afuura garaagarummaa dhaadessummaa fi walitti bu'iinsa keessaa bahuuf marii biyyaalessaa akka furmaataatti fayyadamanii jiru. Nutis kana gochuuf wanti nu rakkisu akka hin jirre duudhaaleen aadaa keenyaa bakkeewwan garaagaraa jiran agarsiistuudhas jedhan. Kanaaf furmaata fulla'aa fiduuf fedhii siyaasaa haqa qabeessaa fi gara laafummaan marii kennanii argachuunii fi furmaata waloof hundi gumaacha taasisuuf ka'uu qaba. Maraammartoon walitti bu'iinsaa fi waraana dabarsine gahuu qaba kan itti jennu ammadha. Walitti bu'iinsaan mo'ataa kan hin qabne maraammartoo badii waan ta'eef marii biyyaalessaa milkaa'aa gochuu, rakkoolee karaa nagaa furuu, olaantummaa seeraa mirkaneessuun biyya Itoophiyaanota hundaaf mijattuu ijaaruu fi hunda keenya mo'ataa gochuuf nu gargaara. Kanaaf qaamni hundi marii kanarratti dammaqinaan akka hirmaatus carraa kanaan waamicha dabarsina.
Itoophiyaa keessatti yeroo ammaa kana konkolaattota miila lamaarraa kaasee haga awutoobisootaatti konkolaattonni elektirikii 1,115 tajaajila kennaa jiraachuu Ministeerri Geejjibaa fi Loojistiksii beeksisee jira. Ministeerri Deetaan Geejjibaa fi Loojistiksii obbo Bari'oo Haasan turtii gaazexaa Pilaas waliin taasisaniin akka himanitti Finfinneetti dhaabbilee dhuunfaa gara damichaatti galchuudhaan konkolaattota elektirikii yeroo tokkotti namoota 90 fe'uu danda'an 110 tajaajila kennuu akka eegalan beeksisanii jiru. Konkolaattota kanneen waggoota kurnan dhufanitti 500 gahuudhaaf karoorfamee hojjetamaa jiraachuus eerani. Finfinneedhaan alattis magaalota naannolee murtaa'anitti awutoobisonni elektirikiin hojjetan tajaajila kennuu akka eegalanii jiran dubbatani. Mootummaan lammiileen haala salphaadhaan konkolaattota elektirikii bituun akka itti fayyadaman gochuuf hojjechaa jiraachuus ibsamee jira. Hojiin kun baasii boba'aaf ba'uu fi faalama qilleensaa hir'isuu keessatti gahee guddaa akka gumaachus eeranii. Kana malees mootummaan qaamolee konkolaattota elektirikii biyya keessatti oomishanii fi suphan onnachiiftuuwwan garagaraan jajjabeessaa jiraachuu beeksisanii jiru. Koomishiniin Gumruukaa Itoophiyaa qajeelfama tilmaama gatii gumruukaa haaraa irratti fichisiistota, oomishtoota fi daddabarsitoota gumruukaa waliin guyyaa har'aa marii gaggeessee jira. Koomishinarri Koomishinii Gumruukaa dabalee qabataan wayita kana oomisha jajjabeessuudhaaf mootummaan hojiilee garaagaraa hojjetee jiraachuu dubbatanii. Bu'uura qajeelfama haaraa kanaan meeshaan qaraxaa fi gibirri osoo ittiin kaffalamiin to'annoo gumruukaa ala ba'e yookaan ammoo sirna gumruukaa guutuu hin raawwanne qaraxaa fi gibira kaffalchiisuun barbaachisaa ta'ee yoo argame tilmaamni gatii gumruukaa Itoophiyaa hojiirra kan oolu ta'uu ibsanii jiru. Kana malees qajeelfamichi meeshaa sirni gumruukaa irratti raawwatame meeshaan erga baheen booda oodiitiin godhamuu fi meeshaan kaayyoo daldalaan ala gara biyya keessaa seenu yookaan ammoo meeshaa yeroof gara biyya keessaa seenu irratti kan raawwatamu ta'uus eeruu isaanii FMC'n gabaasee jira. Bulchiinsa magaalaa Shaggar keessatti ayyaana yaadannoo dhalachuu Gooftaa Yesuus yookaan ammoo qillee kabajamu sababeeffachuudhaan hanqinni dhiyeessii akka hin mudanneef hojjetamaa jiraachuun ibsamee jira. Gammachuu Tasammaa dabalata qaba. Waajjirri daldalaa bulchiinsa magaalaa Shaggaritti ayyaana yaadannoo dhalachuu Gooftaa Yesuus yookaan qillee kabajamuuf jiru sababeeffachuun hanqinni dhiyeessii oomishaalee akka hin mudanneef gabaa sanbataaf baazaariiwwan qopheessuun oomishaaleen bu'aa qonnaa fi meeshaaleen bu'uuraa gatii madaalawaan akka dhiyaatan taasifamaa jiraachuu beeksise. Kana malees alseerumaaf daballii gatii ayyaanichaa sababeeffachuun taasifamuu danda'u hambisuufis koreewwan sadarkaa hundatti hundeessuun qindoomina olaanaan hojjetamaa jiraachuun ibsameera. Itti gaafatamaa waajjira daldalaa magaalaa Shaggar obbo Bariisoo Tamasgan akka ibsanitti hanqinni dhiyeessii akka hin mudanneef oomishaalee bu'aa qonnaa fi indaastirii ta'an dhiyeessuun cinatti to'annoo hordoffiin sadarkaa garaagaraatti taasisuuf qindoominaan hojjechaa jiraachuu ibsaniiru. Haaluma kanaan magaalichatti ayyaana qillee kanaaf oomishaalee midhaan nyaataa kuntaala 150,050, kuduraa fi muduraa toonii 21,1, killee miiliyoona 2.1 akkasumas horii gaanfaaf bushaayeewwan dabalatee beelladoota 100,000 ta'an walitti hidhamiinsa ayyaanichaaf dhiyaachuu kan ibsan obbo Bariisoo Tamasgan qaamolee daballii gatii fi faayidaa qaxxaamuraaf meeshaalee dhoksanis hordofuun tarkaanfiin olaantummaa seeraa kabachiisuu cimee kan itti fufu ta'uus himaniiru. Magaalichatti to'annoo hordoffii taasifamaa tureen dhaabbilee meeshaalee dhoksanii fi daballii gatii seeraan ala taasisan 10,676 irratti tarkaanfiin fudhatamuus yaadachiisaniiru. Magaalaa Shaggar keessatti amajjii 23 bara 2018 irraa eegaluudhaan korojoo pilaastikaa fayyadamuun adabbii seeraa kan hordofsiisu ta'uun ibsamee jira. Hewaan Shumaa dabalata qabdi. Shaggaritti amajjii 23 2018 irraa kaasee korojoo pilaastikaa fayyadamuun adabbii seeraan kan hordofsiisu ta'uun ibsame. Abbaan taayitaa eegumsa naannoo magaalaa Shaggar amajjii 23 2018 irraa kaasee korojoo pilaastikaa yeroo tokkoof tajaajilu oomishuu fi fayyadamuun adabbii seeraan kan hordofsiisu ta'uu beeksise. Korojoon pilaastikaa naannoo fi hawaasa akkasumas fayyaa namootaa fi lubbu qabeeyyii irratti dhiibbaa hamaa qaqqabsiisaa jiraachuun isaa qorannoon waan mirkanaa'ee jiruuf
oomisha isaas ta'e fayyadamni isaa akka dhaabatuuf yeroo dheeraadhaaf sadarkaa hundatti mariin qooda fudhattoota waliin geggeeffamaa tureera. Sadarkaa hundatti hojiin hubannoo uumuu fi waliigaltee irra ga'u erga geggeeffamee booda sadarkaa biyyaatti korojoo pilaastikaa yeroo tokkoof tajaajilu ilaalchisee labsiin qabiinsaa fi mana maree bakka bu'oota uummataan adoolessa 24 2017 mirkanaa'eera. Labsichi bahee guyyaa gaazexaa Nagaariit irratti maxxanfame irraa eegalee dhaabbileen oomisha korojoo pilaastikaa kana irratti bobba'anii jiraniif haala mijeessuuf yeroo ce'umsaa ji'oota 6 kennamee turuun isaas ni yaadatama. Bu'uura labsii qabiinsaa fi dhabamiinsaa balfaa gogaa fooyya'ee bahe irratti hundaa'uudhaan akka magaalaa Shaggaritti amajjii 23 2018 irraa kaasee korojoo pilaastikaa yeroo tokkoof fayyadamuu oomishuun gara biyyaatti galchuun gurguruun kuusanii argamuunis ta'e itti fayyadamuun adabbii seeraan kan hordofsiisu ta'uu abbaan taayitaa eegumsa naannoo magaalaa Shaggar beeksisee jira. Akkuma irra deddeebiin ibsamaa fi hubannoon kennamaa ture amajjii 23 2017 irraa eegalee abbaan taayitaa eegumsa naannoo sadarkaan jiru oomisha korojoo pilaastikaa yeroo tokkoof fayyadamuu irratti seera bahee karaa guutuu ta'een hojiitti hiikuun gara tarkaanfii seeraa fudhachuutti kan seenu ta'a. Haaluma kanaan balaa sababa oomisha korojoo pilaastikaa dhaqqabu hambisuuf akkasumas imala guddina biyya qulqulluu ijaaruuf qabame milkeessuuf qaamoleen hawaasaa sadarkaa jiran hundaan oomisha kanaa balaaleffachuun oomisha bakka bu'uu danda'an kanneen akka oomisha waraqaa, huccuu fi kan biroo irraa hojjetaman fayyadamuun hojiirra oolmaa isaaf tumsuu akka qaban itti gaafatamtuun abbaa taayitaa eegumsa naannoo magaalaa Shaggar aadde Yeroon Takkaaleny dhaamaniiru. Kibba Switzerland bakka bashannanaatti balaa ibiddaa mudateen namoonni 40 ta'an du'uu fi 115 kan ta'an ammoo madaa'anii jiraachuun ibsamee jira. Namoonni miidhaman hedduun haala yaaddessaa keessa jiraachuu poolisiin kan beeksisee jiru. Aangaa'onni ka'umsa balaa kanaa qorataa turan waan sababa jedhanii adda baasan kan hin qabne yoo ta'u, garuu ammoo haleellaa akka hin taane ibsuu isaanii BBC'n gabaaseera. Balaa kanaan namoonni lammiilee biyyoota garaagaraa ta'an miidhamanii jiru. Ajajaan poolisii naannawaa sanaa Frederick Gisler yeroo itti aanutti dursa kennanii kan hojjetan reenfa namoota du'anii adda baasuudha jedhani. Balaa kana to'achuu fi namoota miidhaman baraaruudhaaf helikoophtaroonni 13, ambulaansonni 42 fi hojjettoonni balaa tasaa 150 ta'an ramadamanii turani. Bulchiinsi balaan kun keessatti mudate Vaalaayis bakka turistoonni hedduminaan itti imalanidha. Pireezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp hiriira mormii Iraanitti gaggeeffamaa jiru ilaalchisee Iraan akeekkachiisanii jiru. Efreem Malkaamuu dabalata oduu kanaa akka itti aanutti isin biraan ga'a. Mootummaan Iraan namoota karaa nagaan hiriira mormii gaggeessaa jiran irratti tarkaanfii humnaa kan fudhatu taanaan Yuunaayitid Isteetsi callistee akka hin ilaalle ibsuu isaa maddii oduu Rooyiters gabaasee jira. Pireezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp Iraan namoota hiriira nagaa gaggeessaa jiran humnaan tarkaanfii humnaa fi dhukaasuun kan ajjeestu yoo ta'e Yuunaayitid Isteetsi gidduu seenti jechuun har'a jimaata fuula miidiyaa hawaasaa kan dhuunfaa isaanii kan ta'e Truuz irratti maxxansaniiru. Tiraamp Yuunaayitid Isteetsi dhimma mormii Iraanitti gaggeeffamaa jiru gidduu akka seentu ibsuun alatti tarkaanfii waraanaa immoo qoqqobbiin akka gidduu seentu wanti ifa godhan hin jiru. Sababa qaala'insa jireenyaa fi gatiin maallaqa biyyattii gabaarratti baay'ee gadi bu'eef magaalota Iraan hedduu keessatti mormiin guddaan dhalatee kan jiru yoo ta'u, mormii kan hordofee namoota hiriira bahuun hedduun ajjeefamuutu gabaafamee jira. Walitti bu'iinsa hiriirtotaa fi qaamolee nageenyaa gidduutti dhalateen kibba lixa Iraan magaalaa Loordegaan keessatti namootni 2 du'uu, namootni 3 ammoo Aznaa keessatti, kuun ammoo Kuudaash keessatti du'uunis eeramee jira. Kamisa walitti bu'iinsa namoota hiriira mormii ba'anii fi qaamolee nageenyaa gidduutti dhalateen konkolaattotni yoo gubatan viidiyoowwan miidiyaa hawaasaa irratti qoodamaa turani. Diinagdeen Iraan sababa qoqqobbii Ameerikaaf rakkoolee biyya keessaan danqamuu erga eegalee bubbulee jira. Tiraamp bara 2018 Yuunaayitid Isteetsi waliigaltee idil addunyaa dhimma niwukileeraa Iraan keessaa Yuunaayitid Isteetsi akka
qabaatu gochuun biyyattiirra irra deebiin qoqqobbii kaa'uu hordofee dinagdeen biyyattii hedduu miidhameera. Gama biraan ammoo Iraan ganna darbe guyyoota 12 kan ta'aniif Israa'el wajjin waraana cimaa gaggeessitee kan turte yoo ta'u, Iraan keessatti bara 2022 erga dubartii Mahasaa Aminii jedhamtu hijaaba sirnaan fuulatti hin uffanne jedhamtee hidhamuun hidhaa keessatti duute as mormiin cimaan akka amma hin kaane jechuun kan gabaase BBCdha. Egaan daawwattoota keenya oduun nuti sa'aatii kanaaf qindeeffachuutiin isin biraan gahaatii turre kan isin haga ammaatti daawwattan fakkaatu turanii oduu isinitti himuudhaan ammeeroo lammiisin waliin tureera. Qophiileen TV mo'aa kanneen afaan biroon itti fufu isaa waliin turtii gaarii.